Ilaa karaa koo hundumaatti sana wajjin tureef iddoo aarsaan ijaara jedhee gaaf tokko Yaaqoob. Uumama boqonnaa 35 yommuu dhaqnee ilaallu 34 irraas kaasnee gaafa ilaallu Waaqayyo iddoo aarsaa naa ijaarii ittiin jedha ture. Yaaqoob aanaa inni guyyaa rakkinaa keetti si gargaare Waaqayyo ittiin jennaan inni immoo afaan Waaqayyo irraa fudhateetu kottaa gara Beetel hin dhaqnaa Waaqayyo isa guyyaa rakkina kootti na gargaare dhaqnee achitti galateeffannaa guyyaa rakkinaa kootti na gargaare jedhe. Waaqayyo kun Waaqa guyyaa rakkinaati. Waaqa yeroo itti baqatan nama jalaa hin jigne. Waaqa yeroo hundumaa nama to'atu. Waaqa yeroo hundumaa nama geggeessu. Waaqa yeroo hundumaa nama utubu. Waaqni nuti waaqessinu, Waaqni nuti amannu, Waaqni nuti irratti of gannu Waaqa akkasiiti. Waaqa akkasiiti. Waaqayyo inni guddaan Waaqa maaliin iyyuu haala kamiin iyyuu nurraa hin jijjiiramnedha. Guyyaa rakkinaa kootti na gargaare inni Yaaqoob jedhu Waaqayyo lafa kamitti isaa gargaare yoo jenne Yaaqoob akka inni itti mana abbaa isaatii bahe akka namatti tolutti hin turre. Seenaan Yaaqoob ittiin mana abbaa isaatii bahe seenaa addaa ture. Ari'atamni Yaaqoob irra ture ari'atamaa biyya alaa yookiis lola alaa waraana alaarraa odoo hin taane keessooti. Ari'atamaatii irraa isa qaqqabeen obboleessa isaa wajjin wal dhabeetu. Ijoo lolli yoo alaa dhufu manatti baqatu manaa kaanaan garuu akkam ta'u alatti gaffiiguudha. Caarraan dhumaa waan bakkeedhaa dhufutti diramanii achitti seenaan namaa gabaabbachuudha. Yaaqoobitti lolli jalqaba ka'ee lola keessooti. Lola manaa. Garatti baqaa hin qabu. Namni manatti baqata ture silaa. Amma garuu mana keessaa baqachoo ta'e kan Yaaqoob. Maaliif lola keessooti waan ta'eef? Lolli keessoo hin bibir'atamaa rafameen bulamu. Esaawudhaan gaafa lollitti ka'u Yaaqoob mana abbaa isaa gad dhiisee qajele. Adeemsa dheeraa Waaqayyo Yaaqoob wajjin deeme gaggabaabsee tan dubbachuu yaada. Gaafa mana abbaa isaa keessaa ba'u Yaaqoob lafa onaa keessatti dhaqee abdii kutateetu jireenya ilaaluu dadhabe. Egaa dubbiin biyya lafaa keessa yeroo jiraatan yeroo firri nama ganu, yeroo hiriyaan nama ganu, yeroo maatiin nama ganu, yeroo firaan ganaman, maatiidhaan yommuu ganaman waan baay'eetu sammuu dura nama dhufa. Waan baay'eetu olii gad nama jeeqa. Waan baay'een nama hunkura. Obboloota ko, firoottan ko, maatii ko, hoolaa doodaas laa idajin tabuura diilaboogaasiyaa baala idan kora sharraba janamantuura dha. Mucaan jireenyaaf abdii dhabe. Maaliif? Lafti inni keessaa bahee fira gidduudha waan ta'eef lafa onaa gaafa ga'u du'a wayyadee dhagaa boraafatee ciise. Jireenyaaf humna dhabe. Haalli lafa kanaa yeroo namatti deddeebi'u, wal'aansoo yeroo baay'atu, lolli yeroo baay'atu, rakkinni yeroo baay'atu karoora jireenyaa nama harkaa fuudha. Abdii jireenyaa nama keessaa gogsa. Du'a naa wayya jedhe Yaaqoob.
du'a naa wayya jedhe. Obboloota ko ani xiyyeeffannaan koo deeggarsa Waaqayyo rakkina keessatti namaa taasisudha. Deeggarsa Waaqayyo ari'atama keessatti namaa taasisudha. Ganama kana maatiin qubanan qaban, firri qubanan qabu, ani hiriyaa qubana qabu hin qabu, nama na cina dhaabatu hin qabu. Namni jettoo jiraatte bitaaf mirgi kee lafa onaa kan ta'e, mataaf miilli kee onaa kan ta'e, ganama kana Waaqayyo tumsa sii taasisa. Ani nama akkasumaan jettee odeessu odoon taane nama gaarii harka Waaqayyo lakkaa'ulee bulu waanan ta'eef, nama gaarii harka Waaqayyo lakkaa'ulee bulu waanan ta'eef sittan dubbadha irra keessa sittan hima. Laftati geesse meerri waawuun jiru jette sun Waaqayyoon to'atamaadha. Daabaa gaatoorashia. Waaqayyotu jira iddoo sana. Iddoo firri hin jirre, iddoo humni hin jirre, iddoo beekumsi hin jirre, iddoo dandeettiin kee hin jirre hin jiru jettee wantoota ati keessatti abdii kutatte sana kan jiru jira. Haleluuyaa. Kan jiru jira. Kan jiru jira. Yaaqoob lafa ontuu Bersheebaa keessatti firri hin jiru, hiriyaan hin jiru, maatiin hin jiru. Dhagaa boraafateetu du'a wayya jedhe. Rakkoon keenya inni guddaan yeroo baay'ee biyya lafaa kanatti yeroo galagallee wantoota dur of biratti beeknu of biraa dhabnu waan jireenya dhabne nutti fakkaata. Waan hundumtu nurkaa harca'ee nutti fakkaata. Wanti hundumtu nurkaa diiggate nutti fakkaata. Dubbiin garuu akkas miti. Oh my Lord. Dubbiin garuu akkas miti. Akkas miti. Dankora lava dinama jela busa virra dinama kampara dia. Dubbiin garuu akkas miti. Akkas miti dubbiin. Dubbiin akkas miti. Iddoo homtuu hin jiru jenne sana Waaqayyo jira. Mee lafaan itti of sodaadhe sana Waaqayyo jira jedhee ofirratti dubbadhu. Haleluuyaa. Yaaqoob jireenyarraa abdii kutate. Jireenyarraa abdii kutate. Abdii kutate Yaaqoob. Abdii kutate. Abdii kutate Yaaqoob. Wanti abdii si kutachiisu, wanti mogolee si buusu, wanti humna si dhowwatu, wanti hin darbitu siin jedhu, hin tarkaanfattu siin jedhu kamiyyuu biyya lafaa kana keessaa yeroo Waaqayyo an si jira siin jedhu si biraa dacha. Waaqayyo lafa ciisicha Yaaqoobitti, lafa Yaaqoob ciisee meerre jedhee jireenya barbaadee dhabee du'a wayya jedhetti hin dhaqee abbee Waaqayyo. Ganama kana mee Waaqayyo lafa rakkina keetti siif haa dhufu. Haleluuyaa. Logaadonas yaabinus savrajii namarra dhiya. Dalokem paradii dabsum paradii laborrashi. Lafa miidhama keetti Waaqayyo siif haa dhufu. Iddoo dhukkubbii keetti Waaqayyo siif haa dhufu. Waaqayyo siif haa dhufu. Raadaa laabagas. Maanoon darrashii darrajii tamboora diina magaasiya. Hin dhufe haa Waaqayyo. Hin dhufe Waaqayyo.
Waaqayyo hin dhufe. Maal fakkaata? Jireenyi kee maal fakkaata? Abdii kutattee jirtaa? Waa hundumaarraa harka dhiqattee galaa jirtaa? Iddoo rakkinaatti fira fiigee nu qaqqabu qabna. Utuu dhagaa boraafatee ciisu mul'inatti Waaqayyoo itti mul'ateetu. Yaabbannoo guddaa tokkorra utuu namoonni yookiis ergamoonni ol ba'anii gad bu'anitti agarsiise. Seenaan Yaaqoob du'a jedhee mul'ata ilaaluutti jijjiirame. Waaqayyo birmataa guyyaa rakkinaati. Waaqayyo hiyyaafataa guyyaa rakkinaati. Itti agarsiiseetu Waaqayyo. Itti agarsiiseetu hin duutu hin jiraatta jedheen. Mee laphee kee dhadhaadhuutii hin du'u nan jiraadhaa jedhi atillee. Haaleluyyaa. Maaf akka sagaleen kun nageetti jabaatu hin beeku. Dabalii jedhi hin du'u nan jiraadha jedhi. Looraa daalaba sunamarra jiina moogaasiya. Darraba gaturra jiina makambaara diina moogaas. Haaleluyyaa. Hin kaase Waaqayyo lafa sanaa Yaaqoobiin. Deemsa jalqabsiise. Mana Laabaan itti illee akkuma kana. Gaafa utuma deemuu mana Laabaan itti galee dhaqe. Mana Laabaan itti waggaa dheeraa jooree. Waan inni dafqeef dhiisee kan biraa dukkana keessa fuudhee itti kenne Laabaan. Dafqasaa miliqfate Laabaan. Waan Yaaqoob jooraa ture jalaa miliqfate. Dukkana keessa fuudhee kan biraatti kenne. Isan itti jooraa ture, isan itti dafqaa ture dhiisee kan biraa fuudhee itti kenne. Kan biraa fuudhee itti kenne. Yeroo tokko akkas nama jalaa ta'a. Akkas nama jalaa ta'a. Namoonni tokko hin dafquu, mana ijaarra dhadhanii fiiguu, jireenyaan bareecha dhadhanii fiiguu, garuu didee kan biraa jalaa ta'a. Namoota akkasii jira. Muka meeqatti bu'anii, bu'aa ba'ii meeqa keessa oolanii bulanii, yeroo hundumaa kanan godhadhanii yaadu. Garuu didee jalaa faffashala. Garuu didee jalaa jiga. Garuu didee jalaa kufa. Garuu didee jalaati akka tokko ta'a. Yesus guddaadha. Yesus guddaadha bara bara. Yesus guddaadha bara bara. Yesus jabaadha bara bara. Namoonni mee waan dafqitaniif tokko jiraachuu dadhabdan. Waan joortaniif tokko jiraachuu kan dadhabdan. Dafqi kee baay'ee humnaa ol jireenyaatti jiraattu garuu kan biraa kan ta'e. Joormaan kee baay'eedha garuu didee hiikni dadhabbii kee kan biraatti kan si jalaa naanna'e. Ganama kana mee Waaqayyo waa mataa dha'ee gara keetti naannessa. Oh my God. Waa mataa dha'ee gara keetti fida. Waa rukutee gara keetti fida. Looraa daanama. Waa naannessee gara keetti fida Waaqayyo. Yaaqoob obsee waggaa kan biraatti dabalateetu waan barbaadaa ture mana Yaaqoob keessaa fudhate ofitti. Hin tura yeroo fudhata malee lafi yaada ofii nan kaakamu. Mul'ata warri qaban, karoora warri qaban, sagantaa Waaqayyoo wajjinii warri qaban, sochii Waaqayyoo wajjinii keessatti warri
socho'an warri jabaatan yoo itti barfate iyyuu lafa sagantaa waaqayyoo nan kaakan. Isa kanattin amanaan. Ana utuman deemuu umuriin koo akkas ta'e, utuman deemuu bifti koo caccabe, olii gadi ta'e, gadan bu'e, nan jooree jedhu namoota tokko. Haraara. Wanti barbaade haa ta'u, wanti barbaade isa qilleensa, wanti barbaade waan barbaade haa ta'u, wanti barbaade sitti wala furu, wanti barbaade sitti wala jijjiiru. Sagantaa waaqayyoo jiraattee duuta. Sagantaa waaqayyoo jiraattee darbita. Sagantaa waaqayyoo jiraattee ceeta. Sagantaa waaqayyoo jiraattee tarkaanfatta. Laadoonasiyaa. Tarabajuna sabra lafsu kempara diyaanosia. Yaaqoob mana Laabaan keessaa dhuma irratti harka tolee ba'e. Miidhagee ba'e, qabeenya guddaa horatee ba'e. Waaqayyo kan yeroo rakkinaa nama bira dhaabatu, galgala namaa harka nama tolchuufi, deemsa namaa miidhagsuufi, karoora namaa miidhagsuufi. Sagantaan keenya, karoorri keenya, ejjennaan keenya, sochiin keenya kan inni ittiin jabaatu akeeka waaqayyooni. Yaada waaqayyootiin. Yaada waaqayyootiin. Kanaaf hagam haalli ulfaataa na jiraatu, lolli jabaataa na jiraatu, haalli abdii nama kutachiisu haa jiraatu, wanti nama jeequ kamiyyuu haa jiraatu. Nooti isa amananne Kiristoosiin, isa waammanne Kiristoosiin, isa itti of ganne Kiristoosiin lafa sagantaa keenyaa dhaqqabuu dandeenya. Lafa karoora keenyaa ga'uu dandeenya. Lafa yaadnee ga'uu dandeenya. Kanaaf obboloota ko, Waaqayyo deeggaraa gaafa rakkooti kanan jedhuuf akkasumatti miti. Ragaa wajjin haasa'a. Gaafa rakkinaa, gaafa lolaa, gaafa darboo firruu alagaadha. Wanti hundumtuu nama gana. Waaqayyo garuu bara baraan isa nama tumsu, bara baraan isa nama deeggaru, bara baraan isa nama utubu, bara baraan isa nama hirkisudha. Kanaaf hagam lolli haa jiraatu, rakkinna jiraatu, ariyatamna jiraatu, muddamna jiraatu, Waaqayyo inni nuti amananne ga'aa keenya, inni nuti amananne mootii keenya, inni nuti amananne deeggaraa keenya, inni nuti amananne mootii keenya. Haleluuyaa. Mootii keenya inni, gargaaraa keenya inni, waaqa keenya inni, abbaa keenyadha inni. Wanti barbaade haa ta'u, seexanni karoora barbaade, ajandaa barbaade haa wixineessu, waaqa iddoo rakkootti nu deeggaru qabna. Akkatti Laabaan hinaafee duukaa ka'uyyuu malee Yaaqoob hin qabamne, malkaa Yaabuqee cee eebba isaa wajjin sokke. Egaa inni kan biraan kan egaa inni Yaaqoob Waaqayyo isa guyyaa rakkinaa kootti naa dhaabate inni jedhe. Isaafan iddoo aarsaa ijaara kan inni jedhe kanaaf. Waan salphaa hin turre. Isa guyyaa rakkinaa kootti naa dhaabate kanaafan iddoo aarsaa ijaara. Je'eeti kan inni dubbate. Waaqayyo kan nuti dadhabuuf, Waaqayyo kan nu gargaaruuf, Waaqayyo bu'ee ba'ee kan nu deeggaruufi akka maqaansaa karra keenyarraa ol ka'ee waamamuufi, akka maqaansaa jajamuufi.
maqaa biraan nurratti waamamutu ni jiru. Kanaaf deeggarsa yeroo rakkoo ofirraa waan qabnuuf yeroo kamirrayyuu caalaa jireenyi keenya isa kana beekuu qaba. Namoota tokko tokko Waaqayyoo rakkina keessatti isaan gargaaree haala baay'ee yaaddessaa keessatti isaan utubee dhaba bira la dhaggeeffadha. Namoota tokko tokko Waaqayyo lafaa kaasee nama isaan godhee of biraa dhaba. Lafaa kaasee nama isaan godhee of biraa dhaba. Namoomsee ka'ee of biraa dhaba Waaqayyo. Jijjiiree ka'ee of biraa dhaba Waaqayyo. Itti dadhabee ka'ee of harkaa dhaba Waaqayyo. Waaqayyo kan inni nutti dadhabuu fi of biraa nu dhabuuf miti. Ishee kana qalbifadha. Of biraa nu dhabuuf miti Waaqayyo. Of harkatti nu hambifachuuf kan Waaqa nutti dadhabuuf. ይሄንን ማመን አለባችሁ። Hundi baay'een Waaqayyo isaan gargaaree na gargaareeran jedhani natti xabate Waaqayyo lafa na buuse na dhiise na gateetu irraa arraba isaaniitti tola. Yaaqoob garuu guyyaa rakkinaa kootti sanaa dhaabate jedha. Guyyaa rakkinaa kootti sanaa dhaabate. Baay'een keenya goola ormaa keessa jooree muka meeqatti bu'ee dafqa meeqa dafqee jooree jaawwaree fidadhee jenna. Tu Waaqayyo nu gargaarre ta'ee wanti ta'e tokkoyyuu hin jiraatu. Wanti ta'us hin jiraatu. Tu deeggarsi Waaqayyo nu faana hin jiru ta'e. Tumsi Waaqayyo tu nu faana hin jiru ta'e. Harki Waaqayyo tu nu faana hin jiru ta'e wanti kan biraan hin jiru ture. Kanaaf inni Daawit ikkoo inni gara keenya goretu Waaqayyo ta'uudhaa baatee haa jiru sabni Israa'el kan inni jedheef kanaafis faarsaa 124 irratti boloota ko. Karaa baay'ee rakkanna, karaa baay'ee ari'atamna, karaa baay'ee muddamna, karaa baay'ee lolli baay'ata, karaa baay'ee cinqamna, karaa baay'ee jeeqamna. Waaqayyo isa kallattii hundumaan nama gargaaru, isa kallattii hundumaan nama utubu, isa kallattii hundumaan nama deeggaru ofirraa waan qabnuuf garuu ulee dabaarsaa nurratti humna hin qabu. Wanti jireenya keenya bitu hin jiru. Wanti jireenya keenya mo'u hin jiru. Nuti harka gargaarsa Waaqayyoo ofirraa qabna waan ta'eef. Kanaaf haala kam keessatti iyyuu Waaqayyo isa kallattii maraan nu utubu, nu deeggaru, nu geggeessu ofirraa waan qabnuuf jabaannee dhaabannee warra karaa hundumaa jireenya mo'icha qabu keessa dhaabatan akka taanu ayyaanni gooftichaa hordee nu haa dhaabachiisu. Baay'eenis hin jaalladha. Gaariin akka Waaqayyo hin jiru. Egaa mana kootti deebi'ee waan hin galuuf kadhata bal'aa dhalootaaf nan taasisaa. Warri gaaffii garaa garaa qabdan, lola adda addaa keessa warri jirtan, Waaqayyo hidhaa keessan akka hiikuu itti amannaa. Kaleessa dheengadda Waaqa gaarii gochaa ture ofirraa waan qabnuuf. Kanaaf guyyaa rakkinaa isa nu dhaabatu ofirraa qabna. Suuta jennee sagalee nu dhufe kanaaf galateeffanna. Abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos gaarummaa kee jabina kee gidduu keenya tureef galanni ulfinni siif haa ta'u. Dhugumaan ati Waaqa. Haalli ofirra nu teessisu wanti abdii keenya diigsisu baay'ee nutu baay'atu tolli kee nuu lakkaa'ameetu har'a warra jiran keessa jirra. Nu mucuceessee wanti abdii keenya jigsu nurratti sagaleen arganne. Mo'icha haga yoonaa gargaarsa kee yoomuu namarraan fuudhamne sanaaf tola gargaarsa keef galanni ulfinni siif haa ta'u. Darbattee nun ganne, nun buufne, nun niifne, nun irraanfanne. Ulfaadhu bara baraan. Dubbii kee, sagalee kee haga yoonaatti
akka dhugaa dubbii kee lallabnuuf dhaabdee jireenya keenya ulfina kee keessa waan keesseef si haa galatu. Haftuu baraaf yeroo keenya irratti ulfaadhu. Maqaa isa ittiin nu jaallatte ilma kee gooftaa Yesuus Kiristoosiif jette yaa Abbaa. Ameen. Gooftaan koo sinaa eebbisuu waa'ee maatii keessanii, gaa'ila keessan, hojii keessan, karoora keessan, fuula Waaqayyo keessanii kan jirtan Waaqayyo isinii qaqqaba. Furmaata guddaatu ta'a. Miilana wanti abdii keessan kottoonfachiisu rukutamaa ta'e of agartu. Waaqayyo inni gaariin nu faana jira. Naaf eebbifamaa. Shalom.